Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Har'aan tana firqaa jaddaaliyyaa takkaahuu gartee firqaa qura'aaniyyaa yaamtu saniif hin deebisaa gahaa kennuudhaa dhufe. Firqaa qura'aaniyyaa jechuun firqaa gartee qura'aana malee hadiisni hin jiruu jettu jechuudha. Rabbiin وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم جيجو وأنزل الله عليك الكتاب رب قرآن سر بوسه والحكمة أما اللي حديثة كسمتي جلسي أو في يجودا حيكا قرآن خنا قرآن خنا سيهيق وعلمك سبرسيسه ما لم تكن تعلم وأنت ندرة خبيث تين سبرسيسه ربين يجو أما اللي آت براخستي واذكرنا ما يتلى في بيوتكن جي waa'ee gartee dubartoota ergamaa rabbii hoggaaniif dubbatu rabbiin wadhkurna yaadadhaa maa yutlaa fi buyuutikunna waan manneen keessan keessatti qara'amaa ture yaadadhaa min aayaatillaahi qura'aana rabbiitirra wal hikmata ammallee hadiisa ergamaa rabbiitirra kanaafuu ergamaa rabbitti mataan jajjabaatinaa jeeti waa'ee isaanirratti buuse aata jechuudha kanaafuu qura'aana fi hadiisa gonkuma jarri kun addaan bahuu hin tahan jechuudha fakkeenyaaf namtichi qura'aana qura'aana malee hadiisni hin jiru jiru akkuma nama makiinaa bitee taargaa ittiin baafadhu boolloo ittiin baasu taariifa ittiin baasu mawcaa muradhu akkanumatti hin dalagadha juute jechuudha. Akkasitti dalagachuu ni danda'a hin danda'u. Asii deemee Addis Ababaa dhaquudhaaf karaa kanan ni qabama taariif wanni inni qaba jechuudha poolisiin. Mee fidi mee wanni eessa qabde maarinni boolloo eessa qabde maarinni eessa qabde yani firta akka sossoohuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu namtichi qura'aana gubbuma kanan hiika jiru. Qura'aanni kun bakka itti bu'ee fi akka itti bu'ee qaba. Sababaa irratti bu'u qaba. Sababaa sayyoonii fi himuu maatte waa takka sossoohuu hin dandeessu jechuudha. Namtichi qura'aana malee hadiisni hin jiru jiru. Namni akkuma intala isheedhatti itti taphata. Akkuma ijoollee takkatti itti taphata. Akkam godhee fakkeenyaaf aboo an amma eessin jechisiisu jettaan amma ijoollee. Ee nan jechisiiftu yaami kunoo ammaa hojjette kaa jettaan. Hay hay aboo akkamitti mee mee amma na mee amma na jechisiisi yaamiti. Ati amma sin jechiisu ee sin jechisiisu ee nan jechisiiftu jedhee deebi'ee aboo kunoo ammaa hojjette kaa. Hay hay jeegaa ammaas koflee deebi'ee ammas Aboo amma ee sin jechisiisu hoggaatte nan jechisiiftu jaa amma. Hoggaa nama cimaa xiqqoo ta'e nan jechisiiftu jechuu san irra dida. Hanga jecha sadii takka hoggaachuu ooftee inni nan jechisiiftu nan jechisiiftu jee. Ati keenyuti jettaan. Fakkeenyaaf Muhammad Abdullah jaa. Muhammad isa jettaan ee jaan. Haay kunoo jette kaate Umar irraa barbaaddaami. Qacam. Kara dhaquu qabu jechuudha. Kanaafuu namni gartee quraana malee hadiisni hin jiru jiru jechuma isaatiin isa qabda. Quraanuma kanaan isa qabda waa kara biraan deemtu bara. Fakkeenyaaf mee ati jettaan ati ni salaatta ati mee quraanni hadiisni hin jiru jetta. Ati ni salaatta moo ni salaattaa jettaan namtichuma silaa siin falamu kana een hin salaata. Ati mee akkaataa wudu'atanii fi akkaataa itti salaattu mee akkaatuma wudu'aatu jalqabarraa mee akkaataa itti wudu'attee itti salaattu naa himi jettaan. Eega kana naa himtee booda walitti haasofna. Wudu'aa jalaa kaasee hanga gubbatti sitti hima. Afaan lulluuqatteeti, funyaan jettee, fuula dhiqattee, saniin booda harka mirgaa dhiqattee, harka bitaa dhiqattee, saniin booda gartee mataa akkanatti dura kanarraa eegaltee akkasitti hanga kallayyuu ooftee achirraa as deebitee gurra kana keessa harka naqxee akkana gootee miila mirgaa dhiqattee miila bitaatti aansitee xumurtaa siin ja'a. Haaya asuma keessatti qabda laal amma. Duuba ati waa meeqa cabsitee jirtaa jettaan ammaan tana. Bar quraanumaan qabuu deemta. Waa meeqa cabsitee jirtaa? Funyaan jedhanii jette. Funyaan kana duuba funyaan jechuunis hin jirtuu jettaan laal. Hin jirtuu jettaan. Goolitti galchuuf deemtaa beeka. Funyaan jechuunis hin jirtuu jettaan. Ati amma funyaan jetteemi funyaan jechuun hin jirtu jettaan. Quraanuma isaatiin isa qabuu deemtaa beeka. Hadiisatti galchuu deemta laal. Deebii hoggaa harka dhiqattuus harka mirgaa dura aansita hajuu quraanarraa ni jiraa fi diragaa jettaan. Ammallee hoggaa mataa hayxuus mataa killa as duree kanarraa eegaltee killayyuun geessee achirraa as deebista hajuu ni jiraayi. Amma Rabbiin fuula keessan dhiqadhaa jeet eegale. Fuulan eegale. Laal. Inni immoo funyaan jetta jee miti funyaan jechuun hin jiru kam duuba quraana irraa jettaan. Ay Nabi Muhammaddu jee miti nabiin hadiisa kanaa keessatti hin jenne jaa yoo nama hadiisa beeku taate. Hay. Boo nabiin hadiisa keessa hadiisa kanaa keessatti kana jee jaa miti. Duuba ammumaan tana hadiisni hin jiru hin jettuu jettaan. Duuba ammumaan tana hadiisni hin jiru hin jettu afaanuma keetiin achuma qacam goota laa. Mataa asirraa miil harka mirgaa dura dhiqatta ka bitaa itti aansita ka jiru nabiitu tartiiban hadiisan adda nuu baase malee quraana keessatti harka keessan dhiqadhaa. Ee akkasumatti gartee mataa keessan haqaati miila keessan dhiqadhaa jee jechuudha. Mataa akkatti haqaniis eessarraa kaasanii eessatti akka dhaabaniis gurra kana keessa harka kaanii kanatti chi godhuus nabiitu nuu ibse malee quraana keessatti hin dubbatamne. Akkana hadiisni bakka qura'aan waan qura'aana keessatti hin ibsin ifa hin godhamin asitti hadiisa nu ibse jechuudha nabiin alayhi salaatu salaam tartiiban. Miilas miila mirgaa dura dhiqattaa kabitaa itti aansita kajuu miila keessanis hanga koomeetti dhiqadhaa numa jee malee kamtu kadura akka dhiqattu hin himne jechuudha. Isa kanumaan qabdee hadiisatti funyuudutti hadiisa hadiisa nayxe dirqamatti ifumaaf deemee hadiisa seena. Kanaafuu akka makiinaa gartee bitamtee amma fakkeenyaaf yoo taarga fi mawuca fi gartee waan silaa barbaachisu isiidha heera isiidha hin guutin deemuu hin dandeessu jechuudha. Kanaafuu quraana kanaas bakka inni itti bu'e akka itti bu'ee fi sababaa itti bu'e kana yoo himte malee quraana achi hiite hiikuu hin dandeessu. Waa'ee kanaa ilaalchisee ganaa inshaa Allah wajjin itti fufna dhaggeeffattanii irraa barattanii firqaa gartee jaddaaliyyaa tana ofirraa deebisuudha qabdanii.